Ministeri Ministera Jallisii fi Enerjii Dr. Abtaamu Ittafaa xuriin buna diimaa keessaa bahu akka bishaan hin faalle akkasumas misooma sululawwanii irratti hayyoota yuunivarsiitii Jimmaa fi qaamota dhimmisaa ilaallatu waliin marii gaggeessaniiru. Akka godina Jimmaatti warshaalee buna diimaa mul'isan 300 oltu jiru. Warshaaleen kunniin irra caalaan moodala moofaa fi lageen irraa haga meetira 20 qofa kan hin caale irratti kan dhaabbataniidha. Xuriin buna diimaa kunis salphaatti bishaan faaluun fayyaa namaa fi horii irratti dhiibbaa qabaa jiru ogeessonni marii kanarratti hirmaatan. Warra mooda moofa amma jennus warra moo yeroo dhihoo as xiqqoo fooyya'anii hojiitti galanis furannee yoo laalle kan jarri xurii buna diimaa kana ittisuu danda'anu laagonii qopheessaniiti. Laagonii qopheessanii xuriin buna diimaa sana keessaa bahu laagonii sanitti nam'a. Namoota humna qabanu maashinis kaabaatarii galchanii akka laagonii qopheessanu goone abbaan qabeenyaa hanga laagonii jahatti qopheessa jira nam tokko. Tokkoon isaa qopheessuudhaaf hanga qarshii 120,000 fudhataa jira. Garuu kana hunda qopheessee kahee immoo xurii sana 100,000 hambisuu hin dandeenye. Qayyi bunnaas falafal kaustu miyootu keemikaalochi jiga adagaawochi naachoo. Kasaa miyootu nagarochi minaalbaat basaayinsu yetadaggafee. Bunni diimaan yeroo mul'ifamu keemikaalli keessaa bahu hamaadha. Uummatni baadiyyaa keessa jiru bishaan keemikaala kanaan faalame fayyadama waan ta'eef ministeerri bishaanii fi enerjii akkasumas yuunivarsiitonni waliin qindaa'anii xiyyeeffannoon hojjechuu qabu. Pirezidaantiin yuunivarsiitii Jimmaa Dr. Jamaal Abbaa Fiixaa sululli Oomoo Gibee fi Gibee haala teessuma lafaa isaarraa ka'uun karaa saayinsaawaa ta'een biyyeen isaa qabameen uumama isaa eegee akka turaaf waggoota 10 ol hayyoonni yuunivarsiitii Jimmaa hojjechaa jiru. Hojiin kun ammas cimee kan itti fufuta'aa jedhaniiru. Oomoo Gibee River Basin indihum Yegilgal Gibee Tafaasas bataam wassaan tafaasas mohonu ittaawwaqaan. Sululli yaa'insa lageen Oomoo fi Gilgal Gibee teessuma humna ibsaa maddisiisuuf murteessaa ta'anus haalli teessuma isaanii lolaan miidhamuu irratti qooda guddaa qabu. Dabalataanis miidhaan namtolcheen irra gahaa jira. Kana furuuf ammoo yuunivarsiitiin Jimmaa waggoota 10 darbaniif hojii gaarii hojjeteera. Ministeerri Ministeera Jallisii fi Enerjii Dr. Abtaamu Ittafaa kan jiran xuriin warshaalee keessaa ba'an bishaan keenya faaluun lubbu qabeeyyii bishaan keessaa balleessuu biyyoon dhiqameen midhaan baasuu ciigawu qonnaan bulaan keenya aara isaa waan gitu akka hin arganne taa'aa jira jedhan. Kabunnaa mafalfayaa maashinoochi yemimaxuutin keemikaalii minnizibbaachuu mangadi yaannin minimaayiza minnaaragibbat appiroochi yewuhaa habtaachin saayibakkal masiraat yemasiraatu nagar inda aandi xiruu jimmir binnilim kazii balaayi masiraat aallibbaachuu. Keemikaalota maashina buna mul'isan irraa bahaniin karaa ittiin hir'isuun bishaan osoo hin faalamin ittiin hojjechuun danda'amu gaarii ta'us kana caalaa hojjechuu qabna. Sababni isaas yuunivarsiitiiwwan keenya keessa hayyoota hedduu qabna waan ta'eef hawaasni naannoo yuunivarsiitii jiraatan kamiyyuu siicuuwwan warshaalee keessaa bahaniin hanqina bishaanitiin akkasumas dhiqama biyyeetiin oomishaa fi oomishtummaan isaanii hir'achuu hin qabu. Kanaaf jedhan ministeera Jallisii fi Enerjii Dr. Abtaamu Ittafaa. Silazi yaalluun inni dhukkatu yaalluun inni olajoch best mind kaalle hasaabuu ka mangisti bakkuu willingness kaalle asabaasbeen lamindinnu. Kanaafuu beekumsaa fi kutannoodhaan rakkoo kana furuu baannan hin lammiin biyya keenyaa kamiyyuu itti gaafatamummaa jalaa kan hin baane ta'uu beeknee uumama naannoo keenya jiru badii irraa eeggachuu qabna.